Amantaa addan baanu, walirraan facaanu. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa. Kan tokko nu godhu kalaama. Egaa kana fakkaata kunnoo guyyaa har'aan tanaa ustaazonni keenya, itti gaafatamtoonni gamtaa Ru'usul Ummaa, Ustaaz Ibrahim Abdallaa, akkasumattis itti aanaan Ustaaz Saifuddin Abdallaa, akkasumattis Ustaaz Mujaahid Mahammad. Egaa isaaniin gaafadhe guyyaa har'aan tanaa. Meegaa egaa amirii gamtaa Ru'usul Ummaa Ustaaz Ibrahim Abdallaa. Meeyyaa ustaaza keenya, waa'ee gargaarsa kanaatiin gaa wal qabatee irraa nuuf odeessa. Akkasumas iddoo majlisni kun itti argamu, akkasumas mee akkamiin gaafa jalqaba waan kanarratti mari'attana, eega mari'attanii boodas akka mee isiniif milkaa'inni kun guyyaa har'aa tanaa kan argame gaafa ta'us, mee gammachuu kanarraayis nuuf odeessaniitu magaa, akkasumattis dhaamsa isin qabdan dhumarattis nuuf irraa dubbachaa kan isin irraa barbaannaa. Ustaaza keenya, gama keetiin maayikichi isin dabarsaa gaa, فليتفضل مشكورا ومأجورا jedha. مرحبا بالحاضرين، مرحبا، أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ummata Muslimaa kafuula duniyaa irratti jirtan hunda keessanuu, nagayaa fi rahmanni Rabbii bakkuma jirtanitti isin irraa jiraatuun isinin jedha. Itti aansuudhaan obboleessa keenya Nasirii Studio, galatooma, ulfaadha. Dawwaltanii waa'ee ijaarsa Majlisul Rayyaa irraa gaaffii nuuf dhiyeessuuf galatooma, hedduu kabajamaan isinin jedha. Egaan akkuma beekamu waa'een gargaarsa Majlisul Rayyaan لفضيلة Sheekh Ahmad Toofiq الذي يوجد في مدينة Awwadaay, majlisa guddaa sheekh keenya Sheekh Ahmad Toofiqin durfamu magaalaa Awwadaay keessatti argama, namayyuu ni beeytan. Gargaarsa gartee gaa isaatiif yeroo dheeraa kaasaa turre, garuu nuuf hin milkooyne. Alhamdulillah, har'a eega yeroo dheeraatiif nu milkaa'ee jira, kanaaf gammachuu guddaan na dhagahama. Eegaan jalqaba gartee gargaarsa Majlisul Rayyaan gaafa kaafnu keessatti gamtaa Ruusul Ummaa irra gaafa finnu, usaatii fi qoreewwan manguddoon gamtaa Ruusul Ummaa bifa gad fageenyaatiin onnee guutuudhaan nu simatanii nurraa qeebalan. Yaada isaaniitii fi akkasuma gammachuu gargaarsa Majlisul Rayyaaniif qaban bifa kanaan nuuf ibsan. Nuti majlisa keenyaafis ta'e diin keenyaafis ta'e lubbuurraa hanga lukkutti ni jira jechuun yaada isaanii nu biraan gayan. Kana jechuun isaanii hedduu nu cimsee, nu onnachiisee, nus akka lafaa kaanee waan kana milkeessinuuf sababa guddaa nuuf ta'e. Gamanumaan akkasumatti warreen usaatii aappii imoo irratti diinaa Islaamaa barsaa jiran kanneen gamtaa Rusul Ummaan ta'in biraas yaada kana geenyanii jira. Akkasumatti isaanis ni jirraa, أهلا وسهلا jedhanii onnee guutuun nurraa qeebaluun hedduu takka nu simatan. Gamanumaanuu hedduu galatoomaa, ulfaadhaan ja'an usaatii gamtaa Rusul Ummaa ta'inii fi akkasumatti usaatii gamtaa Rusul Ummaa, usaatii fi akkasumatti miseensonni gamtaa Rusul Ummaa hundi keessan hedduunaaf galatoomaa, ulfaadhaan isinin jaa. Egaan akka waliigalaatti dhaamsi kiyya, nuti diinaa keenyaaf lubburraa kaanee hanga lukkutti ni jirraan ja'anis, akka hoogganaa gamtaa Rusul Ummatti faana jiraadhaa, nulleen isin faana jiraannaa, tokkummaadhaan diin keenya haa utumnu hin jaa. Waan dawwaltanii nu gaafattaniif Nasirii Studio hedduu galatoomaa, ulfaadhaa. Egaa galatoomaa jenna gaa ustaazni keenya Ustaaz Ibrahim Abdallaa, itti gaafatamaan gamtaa Ruusul Ummaa, waan ajaa'ibaa irraa nuuf dubbatee waa'ee Majlisu Rajjaan kanarraahi. Abshiruugaa, akkasumattis gartee itti aansuudhaan eegaa itti aanaa gamtaa Ruusul Ummaa lammaffaa Ustaaz Saifuddin Abdallaa. Mee Ustaaz Saifuddin, guyyaa har'aan tanaa akkuma gartee irraa nuuf odeesse ustaaziin keenya Ustaaz Ibrahim Abdallaa, mee egaa isinis maal harkatti nuuf qabattanii dhuftana? Mee wanni kun Majlisu Rajjaan egaa akkuma gartee tajaajila darasoonni biyya adda addaa, xaalibuddiina, akkasumas shamarran ta'e dhiiraas biyya adda addaa irraa dhufanii diin barachuudhaaf kan as jiran kun, akkuma gartee kun ijaan laalaa agarru kan majlisa kana bifa ajaa'ibaatiin jalqabamee, bu'uurrisaa kaayamee, kun ijaaramee asiin ga'e waan ta'eef jecha, xumurarra geessanii xumuruudhaaf jecha wal mari'attanii gamtaan Ruusul Ummaa waan ajaa'ibaa bifa ajaa'ibaa kanaan duba gartee sinaa galmeessitana. Mee kaayyoo waan jalqabdanii kana maali? Mee xiqqoodhaan nuuf addeessaa isin jenna. Akkasumattis gaamee sagantaan tun guyyaa kam keessa gaggeeffama? Akkasumattis markaza kamirratti akka gaggeeffamus gaa ustaadiin keenya itti aanaan gartee itti gaafatamaa gamtaa Ruusul Ummaa Ustaaz Saifuddin Abdallaa, gama keessan achi isin dabarsinee jirra. فليتفضل مشكورا ومأجورا. Kottaa addan baanuu, walirraan facaanu. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa, kan dhiiraa, kan dhalaa, kan xiqqaa, kan guddaa, salaamtaan jaalalaa tan gammachuudha bakka isin jirtanitti isin haa dhaqqabuu isiniin jenna. Har'aan tana waan bareedaa waayyoo isii dhageeysan, ittiin gammaddan, ittiin bohaartan, akkasuma jihaa Rabbiitii illee ittiin jaalatamtan, jihaa Rabbiitii illee ittiin dhagayama harkattan. Hattaa warra arraan tana lafa keessa jirulleen ittiin seenaa jaamtanii galmeeyfamtan kana isiniif qabannee dhiyaannee jirraa jechuudha eega Rabbiitii inshaa Allah. Akkasuma guyyaan gartee gammachuu kanaa yoomi? Akka afaan Arabiffaadhatti Jimaadu Saanii guyyaa takkaa galgala Isniinaan oollee galgala Salaasaa jechuudha. Akka afaan Ingiliffaadhatti Dasseembara guyyaa 2 guyyaa Isniinaan oollee galgala Salaasaadha. Akka wajji qooddannu abdii guddaa isinirraa qabna. Akkasuma dhagayaa wal dhageeysisaa. Gammadaa wal gammachiisaa. Akkasuma gartee dammaqaa wal dammeeysaa isiniin jenna. Inshaa Allah. Markazni gartee keessatti taasifamu markaza ustaaza keenya qaalii fi jaallatamaa Amiira Majmuu'aa Ru'uusul Ummaadha yookaa'u Gamtaa Ru'uusul Ummaadha Ustaaz Ibraahim Abdallaa markaza Zillul Hayaat keessatti kan gaggeeyfamuudha. Isa keessatti kan qophaaweedha jechuudha. Qophii haal duree hunda xumuree argameetiin jira. Deeggarsa Majlisul Rayyaan akkasuma Akka irraa qooddattan abdii guddaa qabna. Irraa haa qooddannuu irraa haa qooddannuu isiniin jenna. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Akkana gaa hedduu takka gartee galatoomii Ustaaz Seyfuddin Abdallaa akka ajaa'ibaatti waan itti si gaafannirraa san daran caalaa itti nuuf fidaatee irraa nuuf dubbattee shukuran jaziiran jannaa itti aansuudhaanis gartee gaa Eegaa sadaffaa Ustaaz Mujaahid Mahammad itti gaafatamaa gamtaa Ru'usul Ummaa. Meegaa Ustaaza keenya Ustaaz Mujaahid guyyaa har'aan tanaa akkuma Ustaazni keenya itti gaafatamaan gartee gamtaa Ru'usul Ummaa Ustaaz Ibraahim dubbatanittis gaa akkuma haasoo isaa san dhageessanii jirtanitti mee gamtaan Ru'usul Ummaa kun gaafa dura gartee yaada kana kaaftan akkam turee yaadni keessanis har'aan tana kunnoo successful ta'e isinii milkaa'ee isinummaan warri gartee barachaa jirtan kun aalul kheyrii taatanii guyyaa har'a tanaa ustaazotii gamtaa biroos dabalatee gaafa yaada kanarra geessan hayyee marhabbaa qeebbalee jechuudhaan guyyaa har'aan tanaa mee gammachuu akkamii akkasumattis gaa majlis rayyaan kanarraa mee waa'ee kanaa hundaa hugaa asirratti dhiisnee jira waan ta'eef jecha ustaaz mujaahid keenya gama keetti dabarsina waan ta'eef jecha irraa nuuf addeessaa isiniin jenna gaa. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa kan tokko nu godhu kalaama Rabbiiti kan itti waamamnus ummata. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuhu Marti ummata muslimaa kan adda adda jirtan hundi keessanuu nageenyi Rabbii salaamtaan bareedduun ummanni muslimaa waliin simatu isin biraa jiraatu jechaadha. Asumaan Nasir Istuudiyoo isinilleen galatoomaa gaaffii keessaniif ulfaadhaa wayyoomaa isiniin jaa. Akkuma beekamu akkuma ustaazni keenya amiirri keenya ustaaz Ibrahim Abdallaan dura dubbatan waamicha bareedaa qophii bareedduu guddoo akkanaa kana sababa irratti kan ta'an isaan irraa eegallee hanga gamtaa ru'uusul ummaa jaallan qaqqaalii fi gaggaarii iddoo adda addaa jiran irratti hundaa'anii sagantaa kana bareechuudhaaf hedduun gammadee akka kiyyatti Waliin Rabbiin itti nu haa ga'u ustaazotiin teenya ta gamtaa biraalleen ishii nuun ja'anii afeerraa keenya dhaga'uudhaaf hedduu gammanne. Asumaan gaa wanni amma qophiin itti xumuramee itti as deemaa jiru kun waan barbaachisaadha. Majlisul Rayyaan jechuun majlisa guddaa Oromiyaan qabdu keessaa tokko. Akka hedduu jira isa jechuudha barbaachisummaadhaaf gaa nama beekuutu dubbata. Yoonii waa'ee isaa irraa dubbadhe haasawaa dheerata waan ta'eef jecha Kuni gaa fadlii Rabbiin ummata muslimaa keessa iimaanan kaa'ee dhaaf Rabbiin badhaasee jechuun barbaada majlisni kuni. Insha Allah asumaan gama sagantaa keenyaa yoggaanii fi nuti as deemuudhaaf dhufne qalbiin keenya lakkaan lakkaan iimaana dabalata as deemuu kanaaf wanni kun hanga duru irraa turre caalaa akkanatti mataa kiyyaatti duna dhagayama. Kanaafuu Galatoomaa jechuun barbaada ustaazawwan kiyya jaallan kiyyan amiirran keenya koree muraaqabaa dabalatee barattoota isaanii irraa eegalee hundi ustaazatii haphii imoo irratti argamaniin galatoomaa waamicha akkanaa argachuudhaaf hedduun gammadee akka kiyyatti baga gammaddanilleen baga gammannee jechuun barbaada wabillaahi toofiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Abshir galatoomaa gaa shukran jaziiran jenna duba galtee ustaaz Mujaahid Mahammada itti gaafatamaa gamtaa Ruusul Ummaa kan amiira sadaffaadhaa jechuudha. Egaa amiroowwan keenya kan gamtaa Ruusul Ummaa ustaaz Ibraahim Abdallaa akkasumas Seefuddin Abdallaa ustaaz Mujaahid Mahammada. Maashaallah guyyaan har'aa tanaa duba gartee hundumtu akkasumas ustaazonni gamtaa Ruusul Ummaa keessatti argamtan seenaa dansaa baay'ee hedduu namatti tolu daleeddan ee gartee unkura kheyrii joomuu tanaan hin irraanfatamne sadaqatul jaariyaatiif kan sababa isiniif ta'u galmeessitan waan ta'eef jecha sodaan qabaatinaa kana daran caalaa itti fufaa isin jenna. Egaa sagantaan gartee interview gabaabduu gartee isaanii wajji goone kana fakkaata waan ta'eef jecha waan nu wajjin turtaniif galatoomaa isin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Abshir janna, kunnoo tana fakkaata ijaarsi gartee majlisa rajjaana. Kanaaf gartee gahee kalaawee abshiruu jechuudhaan gujjumaa ta'uu hadda. Sinaan ajaa'ibaa keessatti galmaa'e. Majlisa rajjaanii kunnoo cinaaf mil'adhu, hundumtuu ustaazotaa barattoonni seenaa ajaa'ibaa galmeessan. Wayaa ustaazota keenya, barattoonni keessanoo gammachuu guddaa haddaan tanaa ijaarsa majlisa rajjaan kanatti isin wajjin hirmaatanii keerii keessa harka kaayatan yoomuu garteen dagatamoo. Beekii alma namaa kun sadaqatul jaariyaa tan sawaabni siif deemu. Abshiruu jaaddawina baankii rahmaan keessee akka sinaaf quba qabaadhu jechuudhaan dubbanna nuti dhaamsa keenya. Man banaa lillaahi beeytana banallaahu lahu beeytan fil jannaa. Namni ijaare mana Rabbiin jettu keessatti kan baratamu, diinal Islaam keessatti kan sagadamu, salaamni Rabbii, Rabbiinis mana isaaf jaara jannata keessatti badhaasa isaati. Abshiruu, jabaadhaa, kan jiran caalaa itti fufaa, fuulduratti deemaa. Gamtaan ru'uusul ummaa. Ja'a hijjaa. Kottaa addan baanuu, walirraan facaanu. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa. Diiniin Islaamummaa barbaada tokkummaa. Kan tokko nu godhu kalaama Rabbiiti.